Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii FUM nagaa keenya kabajaa isiniif dhiyeessaa har'as qophii gara biraatiin walitti deebineetu kan jirru qophii keenya har'aatiin seerrii fi heerri bu'uureffama biyyoota tokko tokkoon daran ajaa'ibaa ta'uusaan mastiikaa hin nyaatiin oduu namaa hin dhaggeeffatiin seerota addunyaa adda ta'aniif ajaa'ibsiisoo ta'an kana kan waliin ilaallu ta'a. Seerri fi heerri bu'uura hundeeffama mootummaa biyya tokkoodha. Wanti biyya tokko keessatti yakka ta'ee biyya biraattis ammoo wanta yaadatamullee ta'uu dhiisuu mala. Biyyooti addunyaa adda addaa keessatti seerota addaa yookaan ajaa'iboo ta'an muraasa walitti qabneerra. Tarii kun guyyaa tokko biyyooti kunneenitti yoo imaltu utuu hin beekin seera cabsuurraa of eeguuf isin gargaara ta'a. Kanaaf amma xumura qophii keenyaatti duukaa bu'aa isiniin jennaa. Singaappoor mastiikaa hin nyaatiin, mastiikaa alanfachuu yookaan nyaachuun biyya jirtanitti wanta hubannoo keessa galu ta'uu dhiisuu danda'a. Singaappoor keessatti garuu gocha yakkaadha. Namni utuu mastiikaa gurguruu qabamellee hidhaa hanga waggaa 2 yookaan doolaara hanga 100,000 adabamuu danda'a. Adabbiin kun nama yeroo jalqabaaf yakka kanaaf himatameefidha. Yoo irra deebiin yakka kana raawwatan garuu adabbiin dabalaa deema. Singaappoor kun seera mastiikaa dhorkuu hojiirra kan oolchite qulqullina biyya ishee eeguufidha. Mastiikaan tamboo xuuxuu dhaabuuf fayyadamuu fi fayyummaa ilkaaniif fayyaduu ni eeyyamama. Kunis ajaja ogeessa fayyaan qofaadha. Ta'us mastiikaan kunneen daandiirratti yookaan bakka qodaa kosiin alatti yoo gatte garuu yakkadha. Taayilaandis dhimma mastiikaa gatuu irratti seera wal fakkaataa qabdi. Taayilaand maallaqarraa hin ejjettiin. Taayilaand yommuu daawwattan lafa ejjettan ilaallachaa deemuun barbaachisaadha. Sababbiin isaa tasa maallaqa lafaa kufee jirurra ejjechuun mana hidhaa isin buusuu danda'a waan ta'eef Taayilaand keessatti suura maatii moototaa Taayilaand qabu kamuu arrabsuun akka yakka cimaatti ilaalamaa fi balaaleffamaadha. Nootiin maallaqa biyyattii suura mootii biyyattii bulchuu waan qabatuuf akka seeraatti irra ejjechuun yakka waan ta'eef hidhaa seenuu dandeessa. Seerri gocha kana ergu kan waggootii dheeraa dura ba'edha. Denmark maqaa hin eeyyamamne daa'imaaf hin moggaasiin. Daa'imma dhalate yookaan dhalatte tokkoof maqaa moggaasuun itti gaafatamummaa maatiin qaban keessaa isa guddaadha. Maqaan eenyummaa namaa ni ibsa. Yeroo hedduu dureessotni, weellistoonni yookaan taatonni beekamoo tokko tokko illee ijoollee isaaniif maqaa adda ta'ee fi namoota hedduurraa qeeqni irra ga'u kennuufi. Fakkeenyaaf abbaa qabeenyaa Tiwiiterii fi dureessa beekamaa kan ta'e Elon Musk ilma isaaf maqaa XAA12 jedhu moggaase. XAA12 yeroo waamamu XAA12 ta'a. Elon utuu lammii Denmark ta'ee maqaa kana ilma isaaf moggaasuu waan danda'u miti. Sababbiin isaa biyyattii keessatti daa'imaaf maqaa moggaasuun kan danda'amu abbaa taayitaa maqaa irra eeyyama argachuun qofaadha. Maqootiin eeyyamaman adda kaa'aman gara 7,000 ta'an jiru. Isaan keessaa filachuun ni danda'ama. Kanaan achi iyyata dhiyeessuun eeyyama argachuu qaba. Deenmaark keessatti seerri kun kan ba'e ijoolleef maqaan boodarra isaan miidhuu danda'u akka hin moggaafamneefiif gochuufidha. Kanaaf maqaa arrabsuu yookaan mufachiisaa yookaan boodarra dhiibbaa uumuu danda'u moggaasuun hin eeyyamamu. Yoo baasanis hidhaa waggaa dheeraatiin ni adabamu. Maalaawii bakkeetti hin dhuufiin. Biyyooti Afrikaa seerota adda ta'anii fi ajaa'iboo ta'an hedduu qabu. Maalaawii keessatti waaree bakka namni jirutti yookiin bakkeetti beekaa dhuufuun yakka akka ta'uuf wixineen bara 2011tti dhiyaatee ture. Raggaasifamuu fi dhabuun garuu ammatti ifa miti. Seerri kun nama beekaa uummata jeequuf gocha kana raawwatu ilaallata. Seerri kun akkamiin hojii irra akka oolchamuu danda'u ifa miti. Singaappoor
hancufa hin tufiin. Hancufa tufuun gocha uumamaadha. Ta'us bakka hedduutti safuu qaba. Singaappoor keessatti garuu bakka uummanni jirutti hancufa tufuun yakka hanga doolaara 1,000tti adabamuu dandeessisudha. Biyyattii keessatti bakkeewwan akka mana shaayii, otoobisii, mana barumsaa, gabaa yookaan daandii irratti hancufa tufuun seeraan yakka nama adabsiisudha. Kanaaf yoo gara Singaappooritti imaltan gorora liqimsuu wanti jennu wanta duuluma ibsuun jennu osoo hin taane gochaa yakka irraa ittiin of eeggannu ta'uu jechuudha. Giriis kophee taakkoo hin kaawwatiin. Giriik bakkeewwan seena qabeessa daawwattoota hawwatan hedduu qabdi. Bakka kana yommuu daawwattan garuu kopheen isin kaawwattan isa heeyyamamu ta'uu isaa adda baasuu qabdu. Bakkeewwan seena qabeessa tokko tokkotti kophee taakkoo kaawwachuun seera dhorkamaadha. Sababbiin isaa kopheen akkanaa bakkeewwan kunneen irraa miidhaa geessisuu waan danda'uufidha. UK saanqaa baattee daandiirra hin deemiin. Britain magaalaa London keessatti saanqaa baattee daandiirra deemuun dhorkaadha. Kana baachuun siif hin eeyyamamu. Konkolaatarra buusaa yoo jiraatte ta'e qofaa. Seerri qajeelfama poolisii meetiroopoolitaan kun dhorkii kan kaa'u saanqaa qofaarratti miti. Gommaa, masalaalii, jirma mukaa fi wantoota biroos of keessatti qabata. Seerri kun barbaachisee fi namootni daandiirra deeman akka hin danqamneef gargaaruufidha. Kanaaf yoo saanqaa yookaan gommaa bitatte bakka tokko bakka biraa geessuu feete konkolaataatti fe'uu qabda malee kun salphaadha baadheen geeffadha jechuun yakka si adabsiisu ta'uu mala. Kaanaadaa muka hin yaabiin. Kaanaadaa Oshawaa keessatti seerri mirga mukeenii eegu jira. Magaalaa keessatti mukkeen magaalaatiin dhaabbaman yaabuun seera dhorkaadha. Yaabuullee qofaa miti waa itti maxxansuu yookaan fannisuun illee hin eeyyamamu. Yoo fannistee yookaan yaabdee argamte yakka cimaa fi mana hidhaatti kan si darbatu jechuudha. Taanzaaniyaa heeyyama malee meeshaa muuziqaa hin taphatiin. Namootni muuziqaa jaallatan mana keessaa meeshaa muuziqaa akka gitaaraa bitatanii mana qabaachuu fi taphachuu malu. Taanzaaniyaatti garuu kun waan salphaa miti. Meeshaa muuziqaa kamuu bitachuufis ta'ee taphachuuf eeyyama mootummaa argachuun barbaachisaadha. Seerri kun kaa'amee jeequmsa sagalee eeguufidha. Ameerikaa oduu namaa hin dhaggeeffatiin. Seerri kun beekaa oduu namaa dhaggeeffachuun eeyyama malee odeeffannoo isaanii argachuuf yommuu taasifamudha. Mala adda addaa fayyadamuun eeyyama malee sarara bilbilaa hatuun yookaan dhokatanii dhaggeeffachuunis ta'a. Seerri kun kan jiru bulchiinsa Oklahoomaa keessadha. Tasa haasaa nama dhagahuu miti. Yakki yommuu beekaa itti karoorfamee taasifamudha. Poorchugaal galaana keessatti hin fincaa'in. Seerri kun akkamiin akka hojiirra oolfamu ifa miti. Ta'us garuu Poorchugaal keessatti galaana keessatti fincaa'uun yakkadha. Kunis gocha safuu malee bakka uummati jirutti raawwachuu waliin wal qabachuu mala. Seerotni armaan olitti kaa'aman yeroo kamittuu kan geeddaramuu danda'anii fi garii ammoo gabaasaalee miidiyaan alatti guutummaatti kan ifa hin taasifamne ta'uu malu. Egaa daawwattoota keenya kan hanga hammaa ilaaltaniif kan irraa barattan akka ta'e abdii guutuu qabna. Qophiilee biroo argachuudhaaf chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuu hin dagatiin isiniin jenna. Nagaa nuuf tura.